Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafuun akkam jirtu hundi keessanuu. Baga jiraatanii har'a geessan isiniin jecha har'a aappii shabakaa bilaashaa akka ajaa'ibaatti hojjetu isinii qabadhee dhufeetiin jira. Aappilikeeshinoota kana telegiraama kee jalaa argattu. Liinkii telegiraamaa diskiripshinii jalaan isiniif kaa'e achi jalaa gattu hidhanii seentan jechuudha. Gara barnootaa seenuun duratti ammoo warri YouTube chaanaala kiyyaa faaree taatan sabiskiraayib gochuun dagatinaa mallattoo notifikashinaa kan gattuqa oolte jettu irratti deeffadhaa isiniin jenna. Gamanumaan gara barnootaatti isa kana ni argitu jeetii yaada suuraa isaa jala maxxanseetiin jira. Dhuftanii asirra gadhooytan gubbuma bakkumaan amma isinii qalama diimaatti mareessan irratti inni ergeetan ganna booda telegiraama jalatti deebitaniiti yuuzarneemii isaa ta gubbaarra 52 takka tajettu san jechuudha kooppii godhattan qaqqabdanii erga kooppii godhattanii asit deebitaniiti aappii kanarratti gattuuytanii peesti gootan ammallee paaswordii irra gabbuutaniit baatanii adda adda waan ta'eef ammaas asit deebitanii jalaa tanarra gadhooytan ammallee qaqqabdanii teessiniini kooppii godhattan jechuudha tun paaswordiidha ammallee achi deebitaniiti haala kanaan peesti itti gootan erga kana fixattanii booda asirra gadhooytu Hono akkuma argitan ammaan tana jechuudha itti guunnee jirra. Erga haala kanaan itti guuttattanii as gubbaarra ni jirti jechuudha bakka san irratti tuqaa sadeen san gattuuytaniiti online update jettu irra gadhoottan update godhattanii ana update godheetiin jira waan ta'eef erga update godhattaniin booda ammallee asirra gadhooytu moobaayilii riyaala 39 moobaayilii riyaala 60 akkasumatti isteesii firii immoo ni kijibaa hin dalagu jechuudha. Zeenii jala kanarratti isiniif hojjeta akka isinii irra dalagee isinii irra guuttata. Moobaayilii illeen kun akkasumatti jechuudha baay'ee jira. Hundarrattuu ni dalaga irra guuttatanii irraa fayyadamtu amma zeenii irra waliin laalla. Erga haala kanaan itti guuttatanii fixattaniin booda maal gootu bakka oof taatee jiru tana oon gootanii as bantan. Kunoo akkuma argitan aappilikeeshiniin dalagee jira jechuudha. Sirriitti saffisa bareedaadhaan hojjeta aappii kana gabbuufadhaa irraa fayyadama oon ta'ee jira kun amma. Egaa ammallee asumaan gara kaaniitti deebina. Telegiraama keessatti deebina jechuudha. Isa kaan daleessifachuuf ammallee. Kunoo isa kana jechuudha gabbuufattu. Install gootanii ol baastan erga haala kanaan isiniif fideen booda jechuudha open kajoo kanarra gadhooytanii seentanii kunoo haala kanaan isin naqa yoonii fi update godhuu baattan hin hojjetu waan ta'eef update ni gootan jechuudha update fiinuu isin gaafatu durarratti yoo shabakaa qabaattan ergasii ammallee asirra gadhooytu akkuma argitan aappiin kun jechuudha zeenii firii hojjeta zeenii firii gubbaarratti hojjeta jawwiillee firii kanarratti hojjeta jechuudha moobaayilii riyaala 39 fi moobaayilii riyaala 60 zeenii irra laallamma moobaayilii keessaa qabu waan ta'eef erga haala kanaan irra guuttaniin booda wanni biroon jirtu asumarra gadhooytaniiti daleessiiftan. Kunoo akkuma argitan aappiin kun sirriitti dalagee jira jechuudha amma hisaabuu eegalee jira lakkoofsa qolfiinis mataa irratti ol ba'ee jira. Akkasitti aappii lameen kana jechuudha gabbuufadhaa irraa fayyadamaa viidiyoo tanaas laayikii godhuudhaan nu jajjabeessaa.